Pirezidantiin Itoophiyaa Saahilewarq Zawudee, ministeera dhimma alaa fi Awurooppaa Faransaay Kaatiriin Koloonaa fi ministeera dhimma alaa Federaalaa Jarman Annaaleenaa Baayerbook waliin mari'atan. Muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmad, ministeera dhimma alaa fi Awurooppaa Faransaay Kaatiriin Koloonaa fi ministeera dhimma alaa Federaalaa Jarman Annaaleenaa Baayerbook waliin mari'atan. Itaamaajor cumii waliigala raayyaa ittisa biyyaa fiild maarshaal Biraanuu Juulaa hospitaala sadarkaa sadaffaa ajaja kaabaliitti abbaar daariitti argamu daawwatan. Dhaabbata teeknooloojii ammayyaa fi humna namaa ga'umsa amansiisaa ta'e qabu ijaaraa jira jedhan ajajaa olaanaan humna qilleensaa leetiraan jeneraal Yilmaa Mardaasaan. Keeniyaatti baasiin Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa 200 daangaa Keeniyaa ce'uun karaa seeraan alaa gara Afrikaa kibbaa imaluuf turanii gara biyyaa deebi'aniif tumsa taasise.